erga boonaani biyya alaa deemuusaa beekte maalgoota mana isaaniiti? Dhimma mana sana keessaa qabnu milkeessuudhaaf filannoolee jiran keessaa inni tokko namni keenya mana sana keessaa akka hin dhibne gochuudha. Ga'een kee maal? Ani turtuumatti aanee haalota adda addaa qindeessuudhaan miseensota mana sanaa wajjin walitti dhufeenya gaarii uumuudhaan dhimma keenya akka milkaa'u taasisuudha. Anis gama kootiin mucaa durbaa mana sanaa wajjin jaalala jalqabsiisee. Ganameen sirraa ulfoofte jechuudha. Isin lamaan iyyuu waliin beektanii? Lakki isa kanallee itti nimne kanaafidha. Baay'ee gaariidha. Mucaan dhalatullee itti fayyadamuu dandeenya. Akkamitti? Waa lama isin hubachiisuun barbaada. Tokkoffaa boonaaniif turtuun walii wajjiniin wal qabatanii biyya alaa deemammoo qofaasaa boonaan deemi. Lammatimmoo piroojeektii sana qabatee deeme moo boonaan harka qullaa deema? Kana mirkaneeffataniittu? Gaaffii kee kana hundaaf deebii kan si kennuu danda'u raayyaa qofaadha. Raayyaan eessa jira? Amma ajajii nu dabarsitu maali? Tooftaa kanaan duratti fayyadamaa turtan dachaa lama akkatti fayyadamtan hin barbaada. Kan biraa immoo kanan isin irraa dubbisaa turu gara laafummaadhaan hojjechaa turtan ammaan booddee garuu gara laafummaan isin hin baasu. Cimuu qofa namni milkaa'u barbaadu milkiin salphaatti hin argamu. Cimuu qofa kan du'us du'uu qaba. Yoo kana ta'e cimuun danda'ama, milkaa'uunis danda'ama. Kanuma. Akkam naguma akkamati? Akkam ofiiti? Nagamu na barbaadde. Har'a garuu waan milkoofte fakkaata. Akkam? Fuulli keessan ifaa ijji keessa akka duriin diimatu. Dhuguu miti waan biraan dabarteettu iyyuu hin fakkaattu. Amma sadhiisiiti makkiyaatoon siifaa dhufu. Homaa nan barbaachisu hin dhugu. Maaliif makkiyaatoo dhugi malee? Amma buna dhugeen dhufe mana. Akkas taanaan carroomte jechuudha gaa. Haati warra obboleessa keeshee sagaagaltuun suni mana teessee buna danfisuu jalqabdeetti jechuudha. Jecha fokkataa akkanaa natti kaaftu hin barbaadu. Dhiifama. Jecha kanan jaalattu natti fakkaata. Jecha kanan barbaadu. Hin jaalladhus. Anu gowwaadha. Otoon guyyaa guyyaadhaan yara lamaa wal biratti argamu si gaafachuu irratti. Guyyaa guyyaadhaan eenyuun agarta? Haadha warra abboleessa keef namicha sana. Maal? Haadha warra abboleessa keef namicha sana. Guyyaa guyyaadhaan isaan agarta? Guyyaa guyyaadhaan miti otoo hojii qabaachuu baatanii sakandii sakandiidhaan otoo wal arganii ni jaalatu ture. Ani kan hin jedhu injiinar. Abbaa warraashee obboleessi kee kun otoo waan kana dhaga'ee waan maraatu natti fakkaata. Garuu maaliif itti nimtoota? Maal jedhee salphina kanatti hima? Maal jedhee dubbii fokkataa kanatti hima? Inni irree sirriidha. Akkamitti namatti himu waan akkasi? Ati garuu obboleessa kee kanaaf waan hin haftu natti hin fakkaatu. Akkam? Maal haa godhu? Maal godhinaan jettu? Otoon si ta'e
ada orang boleh sakit kan? Mila sila masa sekali tadi nak kesini sucun ingat anturai. Puna kau, ambar orang muda. Ada mana boleh sakit? Aku boleh tiku hingga fati lala ba. Anda serit, garu? Iro atau boleh sakit jiru? Ada orang apa orang rata ani walin cerita ni? Kaso tu jin sagagal tu argiti chal jesun ke abiti sa jesu keti ansiruma wan braya dejr maliat nemichetti hada mana ubli sa ko hujin sagagala jurusan tarkan firti fulachu tarkan fekam a jesu Malu suka balik cerita. Atuk tidak nak kuatari. Ejen acesu. Malu man isa jisse. Ige sa denggalan sura. Ati, onet deka nak kuatat anan. O boleh sakit berarti je cul. Aka amma je deka nak timura wanani. Gotum makasih mirkan evata. Garum, dekat seserah berpada. Gara-gara saya ko? Engineer, Eva ma. Anu anak kanak-kanak yang sesi num berbad, ojek dejra cum berbad. Wah berhati miti. Nampu cetin sun, sah sin bad, sah sin tim, esa kandigan. Wah anu dah hurjuf te akid tim cum berbad. Anu nak kong kamu? Hati miti, sekendi sekendi dan mordovunan denda, nerakongko, kelatuk. Gafi kawan jen nega fat gua. Dev fat gafi ko, lekam saja. Dev tu murgan kawan nega fi. Inka betas inka betus. Nangka mana de? Mo agak televisyen remote an cofu, ganu fitan afan ko. Mal tu biulit fakkan ulit fakkat su berbat. Padok. Isa tak amir bertanya nanti. Habu lu jadi dubin tulah tufa. Di si berok. Dubin apa itu? Dubin bulte, lefiat hati. Isi kalau macam macam jette. Eh, macam.
Abamma jira gurri ala jira man malji macha yeter ani macha Oh see ani kan sinjet at kanan jetto oppale sago garami kanarat sakaka hindi ftamo hindi ftosi Thank you.